osoo Pentaagoonii fi masaraaleen warra dhiyaa of-tuulummaadhaan samii Giddu-galeessaa guutummaatti to'anneerra. Sirni raadarii fi ittisa qilleensa keenyaa inni doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu ija isaa banee eegaa jira jechuun of gowwoomsanii handhuuraatteeraan. Warshaalee dhokkatoo lafa jalaa keessaa dhugaan suukanneessan tekinoolojii waraanaa Ameerikaa guutummaatti ija jaamsu tokko ifa ba'ee jira. Gaazexaan Biriteen beekamaan The Telegraph dhugaa dhooftuu kanaa saaxilee jira. Iiraan diroonii of barbadeessituu ishee haaraa fi dhokkataa kan sirna ittisa qilleensa Ameerikaa tarsaasee seenuuf qofa hojjetame Hadid 110 dirree waraanaatti fiddee jirti. Iccitii Diroonii kana bal'inaan qabannee jirra. Yeroo addunyaan guyyoota 4 darban kanaaf dhukaasni dhaabbatee qilleensi nagaa bubbisiira jechuun hafuura tasgabbii baafachuu yaaltu. Isa dhugaadhaa fi madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuu tokkotu ifa ba'e. Callisni guyyoota 4 darbee sun nagaa waaraa hin turre. Inni wal'aansoo Waashingitanii fi Teheraan bafaaraa fi kanaan dura caalaa ammaataatti deebi'uusaa mirkaneessee jira. Waraqaan mariin daaraa ta'ee samiin Giddu-galeessaa deebi'ee misaayilaa fi xiyyaara waraanaatiin ukkaamamee jira. Haleellaa Iiraan Joordaan irratti raawwattee bal'inaan ni dhageessu. Gabaasa iccitii basaasaa dhaabbata oduu idil addunyaa Reuters saaxileen Iiraan torbanoota muraasa dhufan keessatti sirna ittisa qilleensaa ammayyaawaa kan gatiitti irraa dhukaafamu 300 hanga 400 ta'uu Chaayinaarraa fudhachuuf qophii xumurtee jirti. Iccitii jabaa Chaayinaa fi Iiraan gidduu jiru yoo aga xumuraatti nu faana turtan bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyyaa ashamaar qafuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Yeroo Pentaagoonii fi masaraaleen warra dhiyaa of-tuulummaadhaan samii Giddu-galeessaa guutummaatti to'anneerra. Sirni raadarii fi ittisa qilleensa keenyaa inni doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu ija isaa banee eegaa jira jechuun of gowwoomsanii handhuuraatteeraan warshaalee dhokkatoo lafa jalaa keessaa dhugaan suukanneessan tekinoolojii waraanaa Ameerikaa guutummaatti jaamsu tokko ifa ba'ee jira. Yeroo addunyaan waraana qawwee fi baaruudaa daawwattu Iiraan garuu madaallii waraanaa jaarraa 21ffaa tekinoolojii waraanaa gaaddidduutiin bafaaraan barreessaa jirti. Gaazexaan Biriteen beekamaan The Telegraph dhugaa dhooftuu kanaa saaxilee jira. Iiraan diroonii of barbadeessituu ishee haaraa fi dhokkataa kan sirna ittisa qilleensa Ameerikaa tarsaasee seenuuf qofa hojjetame Hadid 110 dirree waraanaatti fiddee jirti. Mee sibiila yookaan Hadid diroonii kana seenaa gootummaa fi dhiibbaa ji'oopolitiksii wajjin haa ilaallu. Dirooniin kun meeshaa tasaa warshaa keessaa ba'e miti. Inni asxaa fi dhaamsaa wareegamummaati. Akkuma gabaasni kun saaxileetti piroojeektiin diroonii kana waraanni guddichi kun eegaluu isaa dura kan xumurame yoo ta'u kallattiin hoogganaa olaanaa Iiraan isa wareegame Ayatollah Ali Khameneef dhiyaatee eebbaa fi beekamtii kan argatedha. Kana jechuun dirooniin Hadid 110 kun hooggansii seena qabeessi sun osoo hin wareegamin dura uummata isaatii fi humnoota diddaatiif meeshaa madaallii waraanaa ittiin tiksatan gochuun darbee jira. Iiraan yeroo hooggantoota ishee dhabdu guutummaatti jilbeenfatti warra jedhaniif kunoo tekinooloojiin ishee inni bakka bu'aa hin qabne madaa ishee hidhee deebii kallattii kennuuf qophiirra jira. Mee dhugaa teeknikaa diroonii kana gara hiikaa waraanaatti jijjiirru. Waggoota darban keessaa dirooniin Iiraan kanneen akka Shahid fa'aa warra mootoroota piroopeellaarii fayyadamanii fi sagalee guddaa dhageessanii suuta fiigan turan. Isaan kun diina dhiphisaniis saffisni isaanii gadaanaa waan tureef sirni ittisa Ameerikaa yeroo itti herrega dalagee kuffisu ni argata ture. Har'a garuu injineeronni Iiraan seenaa kana guutummaatti jijjiiranii jiru. Hadid 110 mootora piroopeellaarii dhiisee mootora xiyyaara isa ammayyaawaa turbiyoojeetii fayyadama. Jijjiiramni kun diroonicha dachee Iiraan irraa diroonii saffisaa taasisee jira. Saffisni isaa sa'aatiitti kiiloomeetira 517 qaqqaba. Saffisni akka bakka kun maaliif barbaachise? Sirna ittisa qilleensa Ameerikaa akkuma Paatriyoot yookaan Tiyaad diina kuffisuuf daqiiqaa muraasaaf yeroo deebii barbaada. Raadariin ni argaa kompiitarri madaallii safaraa sana booda misaayilii ittisaa dhukafama. Garuu yeroo dirooniin tokko sa'aatiitti kiiloomeetira 517 itti fiigu yeroon raadariin sun herrega dalaguuf qabu guutummaatti kufa. Osoo kompiitarri Ameerikaa wanti dhufe maal akka ta'e adda baasuuf muddamu Hadid onnee raadarichaa yookaan buufata waraanaa sana waraanee daaraa godha. Kuni waraana keessatti dhaanii ija jaamsuu jedhama. Wanti hunda caalaa Pentaagooniin dhiphise garuu saffisa isaa qofa miti. Haala inni itti ka'uu fi dirree waraanaa irratti itti qubatudha.
Hadid xiyyaarri dilee waan hin taaneef daandii xiyyaaraa hin barbaadu. Dirooniin kun mootora jalqabaa kan dhangala'aa boba'aa jajjaboo qabuun furguggifamee qilleensatti bobbaafama. Akkuma samii seeneen mootorri jajjaboon sun irraa citee kufaa. Battaluma sana mootorri turboojeet isa dammaqee saffisa baqaqqaatiin diinatti qiyyaafatutu as ba'a. Tarsiimoon kun loltoonni Iiraan bishaan irratti bidiruu xiqqaarraa gaarreen Zaagros keessatti holqa jalaa yookaan bosona keessaa daqiiqaa tokko keessatti diroonii kana dhukaasanii bakka sanarraa akka miliqan isaan gargaara. Ameerikaanis akka kee adda baafachuu matumaan dandeessu. Kanaanis hin dhaabbanne iccitiin Hadiid inni suukanneessaan qaama isaa keessatti dhokatee jira. Kuni diroonii miti, kuni hafuura qilleensaatiin. Injiineroonni Iiraan qaama diroonii kana yeroo bocan ija raadarii guutummaatti jaamsuuf herrega xaxamaa fayyadamanii jiru. Akka gabaasni Telegraph fi ogeeyyiin waraanaa mirkaneessanitti qaamni Hadiid guutummaatti luucaadhaan sibiilli walitti hidhuu yookaan wanti gubbaatti mul'atu tokkollee hin jiru. Wanti raadarii diinaa akka calaqqisu godhu qilleensa buttuu isaa ture. Iiraan kana furuuf ujummoo qilleensaa isaa bifa qubee S-tiin uumte. Wuciquun baallee mootoraa warra raadariitti mul'atan sana akka dhokatu taasisee jira. Dabalataanis uffanni qaama isaa gubbaa dambalii raadarii diinaa kan xuuxuun dibamee jira. Kana jechuun raadariin Ameerikaa diroonii kana yeroo argu akka waan allaattii xiqqoo takkaatti yookaan dambalii qilleensaatti tilmaama malee boombii dhufee isa dhoosuuf deemu akka ta'e hin hubatu. Mee humna rukuttaa isaa fi fageenya isaa ija ji'oopolitiksiitiin madaallu. Hadiid kun misaayila qaxxaamuraa ardii Waashingiten rukutu miti. Kuni meeshaa tooftaa waraanaa kan fageenya kiiloomeetira 350 fi 10 samiirraa kiiloomeetira 9 ol ka'ee sa'aatii tokko guutuu qilleensa irra turuu danda'a. Mataa waraanaa dhohiinsa cimaa qabu kiiloogiraama 30 baatee furguggifama. Qulqullinni rukuttaa isaa seentimeetiraan kan saframudha. Fageenyi kiiloomeetira 350 kun ija waraanaatiin yeroo ibsamu. Iiraan meeshaa kana kan ijaartee Awurooppaa rukutuuf osoo hin taane buufataalee waraanaa Ameerikaa dooniiwwan daldalaa fi markaboota xiyyaara baatan warra galaana Faarsii fi qarqara daangaa Iiraan marsanii jiran guutummaatti zoonii du'aa keessa galchuufi. Boombiin kiiloo 30 sirna raadarii doonii waraanaa Ameerikaa yookaan kuusaa boba'aa buufata tokko irratti yeroo dha'u meeshaan doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu daaraa ta'a. Walumaa galatti Hadiid kun addunyaaf dhugaa seena qabeessa tokko saaxilee jira. Ameerikaan baha giddugaleessaa keessatti madaalliin waraanaa tekinoolojii qiyyaan murtaa jechuun yeroo hunda of-tuulti. Garuu Iiraan isheen uggura dinagdee xaxamaa waggoota 40 jala teesse. Isheen hooggantoota ishee dhabdee har'a tekinoolojii haayipaarsonikii fi hafuura qilleensaa kanaan madaallii Ameerikaa raasaa jirti. Osoo addunyaan guyyoota 4 darban kanaaf dhukaasni dhaabbatee qilleensa nagaa bubbiseera jechuun hafuura tasgabbii baafachuu yaaltu qilleensa dhugaadhaa fi madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuu tokkotu ifa beem. Calliinsi guyyoota 4 darban sun nagaa waaraa osoo hin taane calliinsa obonboleettii hamaa dura dhufuu ta'uusaa wal'aansoon Waashingitanii fi Teheraan bafaaraa fi kanaan duraa caalaa hammaataatti deebi'uusaa mirkaneessee jira. Waraqaan marii daaraa ta'ee samiin baha giddugaleessaa deebee misaayilaa fi xiyyaara waraanaatiin ukkamamee jira. Obonboleettiin lammaffaa kana kan eegalchiise eegduu warraaqsa Islaamaa Iraaniitiin. Iiraan marii ishee walitti kuufattee halkan dukkana keessaa misaayilota baalastikii gurguddoo gara daangaa Joordaaniitti furguggise. Xiyyeeffannoon isaanii iddoo idilee hin turre. Isaan buufata qilleensaa Muwaffaq al-Salxii fi wiirtuu ajajaa giddugaleessa Ameerikaa kan Joordaan keessa jiru qulqullinaan adda baafatanii rukutudha. Eegduun warraaqsaa ija jabeenya guutuun amma Ameerikaan dhiibbaa fi doorsiisa ishee nurratti tuuftuutti haleellaan keenya kun gonkumaa hin dhaabbatu jechuun labsee jira. Garuu sirni ittisa qilleensa Ameerikaa fi Joordaan dammaqinaan hojjechuun misaayilota Iiraan kanaa qilleensa irratti kuffisneerra jechuun ibsee jira. Dhiphinneef naasuun halkan sana masaraa White House dhuunfatee ture. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp miidiyaa Fox News irratti ba'ee wanta halkan sana raawwatame ija sodaatiin garuu doorsiisa cimaan ibse. Loltoonni keenya misaayila kana ofirraa deebisuuf daqiiqaa muraasa qofa qabu turan jedha. Tiraamp ofii isaatiin viidiyoo waraanaa daawwachaa akkamitti loltoonni Ameerikaa sekoondii muraasa keessatti koordineetii misaayilichaa adda baasanii qilleensa irratti akka kuffisan ibse. Iiraan daangaa waan ceeteef Tiraamp aariidhaan boba'ee Iiraan deebii gara jabeessaa fi lafee cabsuu argachuuf deemti jechuun akeekkachiisaa xumuraa dabarse. Akeekkachiisni Tiraamp afaan qofatti nafne battaluma sana xiyyaaronni waraanaa Ameerikaa samii Iiraan cabsanii seenuun kaaba dhiyaa Iiraan magaalaa Biranshaar ishee daangaa Iraaqitti dhiyoo jirtuu fi uummata Kurdiin baay'inaan keessa jiraatu irratti boombii roobsan. Waraanni Iraanii fi Ameerikaa gidduutti boba'aa jiru amma daangaa isaa guutummaatti cabsee biyyoota haaraa fi tarsiimoo kanaan dura argamee hin beekne keessatti hammachaa jira. Wanti kaleessaa dachee Iraaq irratti raawwatame waraana qawwee qofa osoo hin taane tarsiimoo madaallii humnaa isa addunyaa naasiseedha. Seenaa waraanaa dhiyoo keessatti wanta akka argamee hin beekne Ameerikaa fi Saawud Arabiyaan qindoomina waraanaa guutuun daangaa qaxxaamuranii dachee Iraaq keessatti haleellaa qilleensaa cimaa fi qulqulluu raawwatanii jiru. Ajajni giddugaleessa Ameerikaa
akka labsetti xiyyaaronni waraanaa biyyoota lamaanii waliin ta'uun kuusaa meeshaa waraanaa fi wiirtuuwwan loojistiikii hidhattoota Iraaniin deeggaraman warra abbaa Iraaq keessa jiran irratti bakka qaroobsuun daaraa godhanii jiru. Sababni haleellaa kanaa fi walta'iinsa Ameerikaa fi Saawudiin Pentaagoonii fi Riyaad akka saaxilanitti sa'aatiiwwan 72 darban qofa keessatti eegduun warraaqsa Iraan hidhattoota kana jechuun dirooniiwwan 30 ol gara buufataalee Ameerikaa fi bu'uuraalee boba'aa Saawudiitti furguggisee jira. Himaan ministeera ittisaa Saawudii Jeneraal Turkii Al-Malikiin dirooniiwwan shororkeessootaa kunneen gara kutaa Bahaa fi magaalaa guddittii Riyaaditti kan qajeelan ta'uu fi sirna ittisaa qilleensaa Saawudiin kuffifamuu isaanii ifa godhee jira. Tarkaanfiin Saawudiin fudhatte kun jijjiirama siyaasaa fi waraanaa isa guddaadha. Kanaan dura Saawudiin haleellaa ishee irra ga'u ofirraa ittisuu qofaaf filatti turte. Har'a garuu obsa fixattee daangaa Iraaq cabsitee lola lafa diinota ishee irratti geggeessitee jirti. Saawudiin tarkaanfii ishee kana mirga of ittisuu kan keewwataa 51ffaa chaartarii UN'tiin deeggaramedha jechuun halaala yeroo guutuu ministeera dhimma alaa Saawudii ariidhaan akka ibsetti Riyaad naannicha tasgabbeessuuf dippiloomaasii taasisaa osoo jirtu. Hidhattoonni kunneen garuu daandii waraanaa fi badiisaa filatan isaan seera idil addunyaa fi obbolummaa Islaamaa guutummaatti cabsaniiru jechuun haleellaan kun dirqama ta'uusaa addeessee jira. Gama biraatiin lafa Iraaq keessaa aaraa fi dhiigatu dhangala'e. Humnoonni uummata Iraaq warri deeggarsa Iraan qabanii fi ajaja eegdota warraaqsaa Islaamaa jala jiran miidhaa ulfaataa irra ga'e ifatti amananii jiru. Ajajni garee kana kutaa Niinaawaa kaaba Iraaq keessaa akka gabaasetti haleellaa qindaa'aa kanaan yoo xiqqaate loltoonni isaanii 20 yeroo du'an 4 ammoo madaa'anii jiru. Ijaarsaaleen isaanii fi qabeenyi isaaniis guutummaatti caccabanii jiru. Osoo qilleensi Bahaa Giddu-galeessa Bahaa dhukaasa misaayilaa fi dippiloomaasii xaxamaatiin ukkaamee jiru warra dhugaadhaa fi madaallii waraanaa guutummaatti garagalchuu tokkotu dippiloomaasii duubaa saaxilamee beekame. Waraanni Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti banan inni Iraaniin lafarraa xaayiraa sirna ittisa qilleensaa ishee daaraa godheera jedhamee miidiyaalee dhiyaatiin faarfamaa ture. Dhugumaan Iraaniin jilbeenfachiiseera laataa gaaffii jedhu kaasee jira. Deebiin isaa gabaasa iccitii basaasaa dhaabbata oduu idil addunyaa Reuters saaxilee keessa jira. Iraan waraana kana keessatti meeshaa gurguddaa dhabdus yeroo dhukaasa dhaabbii kana akka haara galfiitti osoo hin taane foddaa tarsiimawaa godhattee jawwee Bahaa Chaayinaa wajjin waliigaltee waraanaa addunyaa naasisuu xumurtee jirti. Mee dhugaa lafee dugdaa Pentaagoon cabsu kana gadi fageenyaan xiinxallu. Ragaaleen amanamoon akka ifa godhaniitti Iraan torbanoota muraasa dhufan keessatti sirna ittisaa qilleensa ammayyaawaa gatiitti irraa dhukaafamu 300 hanga 400 ta'u Chaayinaarraa fudhachuuf qophii xumurtee jirti. Waliigalteen kun doolaara miiliyoona 60 hanga 70 qofa kan gaafatu yoo ta'e illee dhibbaan inni madaallii waraanaa Bahaa Giddu-galeessaa irratti fidu doolaara biiliyoonaan kan madaalamudha. Misaalonni kunniin gosa UW11 fi FN60 kanneen jedhaman yoo ta'an tekinoolojii ho'a hordofee rukutuu kan hidhatanii fi xiyyaarota gadi jedhanii barrisan helikoophterootaa fi dirooniiwwan diinaa samiirraa akka baala mukaa harcaasuuf kan uumamanidha. Maaliif Iraan yeroo ammaa kana meeshaa kana filatte? Seenaan waraanaa baatiiwwan darban kana barumsaadhaa Iraaniif kennee jira. Ameerikaa fi Israa'el tekinoolojii ammayyaawaa fi xiyyaarota dhokatoo fayyadamanii raadariiwwan gurguddoo fi sirna ittisaa qilleensa Iraan warra dhaabbataa ta'an irratti poompii roobsanii turan. Iraan dhugaa tokko hubattee waraana ammayyaawaa keessatti meeshaan guddaan ijaan mul'atuu fi akka tokko dhaabbatu irbaata diinaati. Kanaafuu Iraan tarsiimoo ishee guutummaatti jijjiirtee meeshaalota gatiitti irraa dhukaafaman 400 kana loltoota ishee harka goote. Gaarreen bosonaa fi bu'uuraalee waraanaa ishee jala bittinneessiti. Xiyyaarri yookaan dirooniin Ameerikaa tokko yeroo gadi jedhee barrisu loltuun Iraan tokko dhagaa duuba taa'ee misaayila kana gatiitti isaatiin furguqqisee daqiiqaa keessatti deebi'ee dhokota. Kun sirna waraanaa Ameerikaatiif azaabaa ijaan hin mul'anne uumuudha. Wanti haala kana caalaatti xaxamaa fi addunyaa akka dinqisiisu taasisu garuu haala daldalli dhiigaa kun itti raawwatamaa jirudha. Chaayinaan isheen ifatti nutti nagaa barbaanna. Ama waraana kana kamiyyuuf meeshaa hin gurguru jechuun uffata qulqullummaa uffatu. Harka lafa jalaan Iraaniif oksijiinii waraanaa dhiyeessaa jirti. Iccitii warra dhiyaa jalaa miliquuf jecha waliigalteen kun kallattiin osoo hin taane dhaabbata daldalaa Hong Kong keessa jiru Yongging Boshang International Investment jedhamu akka dawootti fayyadamuun raawwatame. Daandiin meeshaan kun ittiin Iraan seenus baay'ee sodaachisaa fi biyyoota biraa kan hirmaachisudha. Akka ragaaleen agarsiisanitti meeshaan kun magaalaa Urumqii dhiya Chaayinaarraa ka'ee daangaa Paakistaan qaxxaamuree gara Iraanitti akka darbu karoorfame. Garuu Paakistaan isheen waraana kana keessatti bilisa ta'uuf dhamaatu. Oduu kana yeroo dhageessu ofirraa faccistee jirti. Raayyaan waraanaa Paakistaan ibsa xaxamaa baaseen nuti dhimma meeshaa daddabarsuu kana keessaa harka tokko illee hin qabnu kun soba guddaadha jechuun labse. Kunis waraanni kun biyyoota nagaayyuu akkamitti dhiphina dippiloomaasii keessa galchaa akka jiru agarsiisa.
Haalli kun dhiphina Waashingten keessa jiru daran ammeessa. Pireezidaantiin Doonaald Tiraamp marii nagaa yoo fashalaa'e haleellaa waraanaa guutuutti nan deebi'a jechuun doorsisaa jira. Garuu dhugaan jiru. Yeroo Tiraamp miidiyaatti dhaadatu Iiraan ammoo guyyoota dhukaasa dhaabbii kanaaf fayyadamtee diina ishee caalaatti miidhuuf gaachana sibiilaa ishee haaromsaa jirti. Kana qofas miti Iiraan misaayilaa farra doonii Chaayinaarraa bitachuuf marii dhoksaa gaggeessaa akka jirtu maddeen saaxilanii jiru. Kun yoo milkaa'e ulaan Hormuuz Ameerikaadhaaf guutummaatti awwaala galaanaa ta'a. Walumaa galatti seenaan waraanaa Har'aa dhugaa ifatee tokko lallabaa jira. Ameerikaan qoqqobbii dinagdee fi haleellaa xiyyaaraatiin Iraanin jilbeenfachiisuu hin dandeenye. Haala isaa Iraaniin dhiibdee gara harka jawwee bahaa Chaayinaatti galchitee jirti. Chaayinaan afaaniin nagaa lallabaa Iraaniif misaayila dhiyeessuun madaallii waraanaa Bahaa Giddu-galeessaa guutummaatti Ameerikaa jalaa bilisa baasaa jirti. Waraanni kun yoo deebi'ee dho'e xiyyaarri Ameerikaa samii Iraan yeroo seenu kan isa eegu raadarii guddaa akka kanaan dura osoo hin taane loltuu Iraan kumaatamaan lakkaa'amu kan misaayila qaraa Chaayinaa gatiitti baatee dhokatee eegudha. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaanne asumarratti goolama. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduu hin dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.